dhimma keenya. keenya. Sagantaan kun dhimmoota hawaasummaa irratti xiyyeeffachuun kan dhiyaatu ta'a. Qaamolee hawaasaa akkasumas kanneen xiyyeeffannoo kennamuu fi barbaachisu saganticha keessatti hammachiisuun dhaggeeffattoota bira ga'a. Dhimma keenya. Ajeen karaan karaa kanaa miti. Karaan karaa kana. Ni kan barbaannu nagaa. Dhimma keenyaan raawwii imaammata fayyaa. Sochiilee gama barnootaa fi misoomaan taasifaman. Qaamolee hawaasaa xiyyeeffannoo barbaadan irratti xiyyeeffachuun qophii torbanitti al tokko qophaa'uun dhaggeeffattoota bira gahu ta'a. Dhimma keenya. Rakkoolee akka biyyaatti nu quunnamaa jiran kana furuudhaaf ka'umsa yookaan bu'uura isa guddaadha. Hattuu sin ariin ofirraa, kijibduu sin balleessin ofirraa. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya. Kuni sagantaa dhimma keenyaati. Sagantaa keenya har'aatiin xiyyeeffannoo itti kennuun dhimmoota mootummaan sochiilee adda addaa irratti taasisaa jiruu fi gochaalee garaa garaa irratti raawwachaa jiru waa'ee carraa hojii uumuu ni ilaalla. Gama kanaan keessattuu bara bajataa kana haala karoorfameen hojiilee hojjetamanii fi haalota kanaan dura turan jijjiiruuf fageenya itti deemame bal'inaan ni kaasna. Keessattuu carraa hojii magaalota irratti uumuun wal qabate turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Akkuma barame sagantaa keenya kanaan har'as dhimmoota sadii kan isin biraan geenyu jalqaba irratti fakkeenyaa fi muuxannoo gaarii ni ta'a jennee kan fudhanne seenaa waa'ee dargaggeessa lammii Zaambiyaa cilee gurguruu irraa hanga dhaabbata humna qilleensaa keessa gulantaan tajaajilutti tarkaanfatee isin biraan ni geenya nu hordofa. Dureessi beekamaan addunyaa keenyaa Bill Gates, "If you are born poor, it is not your mistake, but if you die poor, it is your mistake" jedheera. Kana jechuun hiyyeessa taatee dhalachuun dogoggora kee miti, hiyyeessa taatee du'uun garuu dogoggora keeti jechuudha. Heddummoonni keenya yommuu wantoonni nuu milkaa'oo didan deddeebisnee yaalurra ani carraadhuma koo ganamaati jennee abdii kutannee harka marannee teenya. Kan ta'uu qabu garuu maatii harka qalleeyyiirraa dhalachuu akka carraatti ofitti fudhachuu osoo hin taane keessa ba'uuf carraaqudha. Yommuu kana waan tokko qofa yaaluu osoo hin taane gaafa tokko didu kan biraa yaalaa hanga hiyyummaa keessaa bahanii milkaa'anitti tattaaffachuun dirqama ta'a. Kana ta'uu baannaan garuu hiyyummaadhaan dhalannee hiyyummaa dhaalchisnee hiyyoomnee duuna jechuudha. Namoonni milkaa'aniiru jedhaman baay'een seenaa isaanii gaafa himan waa xiqqoo irraa ka'anii osoo hojii hin tuffatin bakka yaadan ga'u. Cilee gurguruu irraa hanga humna qilleensa keessa tajaajilutti dargaggoo Zaambiyaa Biwaaliyaa Kaatoongoo. Dargaggoo Zaambiyaa Biwaaliyaa Kaatoongoon cilee gurguruu irraa ka'uun hanga dhaabbata humna qilleensa Zaambiyaa keessa tajaajilutti dargaggeessa gaheedha. Biwaaliyaa Kaatoongoon lammii Zaambiyaa yoo ta'u barnoota isaa yuunivarsiitii xumuree erga eebbifamee hojii dhabee ture. Sababa hojii barnoota isaatiin dhabeen waggootaaf cilee gurguraas tureera. Biwaaliyaa Kaatoongoon bara 2015 Library and Information Studies damee jedhamuun yuunivarsiitii Zaambiyaa jedhamuun beekamu irraa eebbifame. Akkuma namoota kaanii bakka hedduu dhaquun beeksisa barbaadee dorgomaas ture. Ragaa barnoota isaas bakka hedduu galchee hojii idilee barnoota isaa kanaan argachuuf yaaleera. Garuummoo homaa milkaa'uu hin dandeenye. Kana irraan ka'uudhaanis waggootaaf walitti aansee cilee cileessee fi gurguree jiraachaa ture. Adeemsa kana keessa osoo jiruu chaanaalii YouTube tokko irratti dhiyaachuun muudannoo jireenya isaa kana haasa'uuf carraa argate. Humni qilleensaa Zaambiyaas erga seenaa Biwaaliyaa Kaatoongoo dhagaheen booda hojii kennee fi idileedhaan isa qacare. Ji'oota 6 erga leenjii irra ture booda immoo itti aanaa leetinaant ta'uun muudame. Ergasii hangam akka gammade nama YouTube ishee irratti isa dhiyeessitee carraan kun banameefitti himeera. Miira guddaadha. Ulfaataa fi itti gaafatamummaa guddaa waliinis kan dhufedha. Seenaan jireenya koo yeroo akkas ilaalame sana hagas guddaa ta'a jedhee hiyyaanneen ture. Jedheera Biwaaliyaa Kaatoongoon. Gorsi ani dargaggootaaf qabu abdii hin kutatinaa. Yeroo haalli jireenyaa isiniif tahuu didu haala jireenyaa keessan mijataa sana keessa tarkaanfii tokko baha. Osoon cilee gurguruu hin jalqabne ta'ee namoota jireenya koo jijjiiran kanneen waliin wal hin arguun ture jedhe. Biwaaliyaa Kaatoongoon cilee qopheessuuf mukkeen hedduu muraa akka tures dubbateera. Kuni faalama qilleensaa fiduun roobni akka badu akka godhu nan beeka. Akka nama balleessaa hojjetuttan of ilaala. Yeroo mukkeen muree cilee qopheessu. Garuu kanaan ala carraa biraa hin qabuun ture jechuun chaanaalii YouTube keen jedhamu irratti dubbate.
biwaliya katongon abbaay joolle lama yommuu ta'u maatii isaa sooruuf dirqama kanatti bobba'uu hime. Waggoota jahaaf erga cilee gurguraa ture booda amma humna qilleensaa biyyattii keessatti qacaramuun guddinas argateera. Odeeffannicha BBC irraa arganne. Dargaggoonni baratanii barnoota xumuranii hojii mootummaa eeggatan baay'een akka jiran ni beekama. Kuni garuu adeemsa sirrii miti. Namni kennaa qabu kennaa isaa addaan baafatee hojii xiqqaa yookaan guddaa osoo hin jedhin osoo hojjetee ofirra darbee namoota biroofuu bu'aa buusuu danda'a. Humna dargaggummaatti yeroodhaan fayyadamuun dadhabbii kam keessayyuu darbanii waa tokkorra gahuun akka danda'amu seenaa dargaggeessa armaan olitti kaafnerraa ni hubanna. Dargaggoonni baay'een bu'aa bayee milkaa'oo bira ga'uuf jiru yommuu jibban ni calaqqaa. Garuu waan tokkotti ba'uun kan danda'amu yoo ifaa jan waan ta'eef waa hunda obsanii bira darbuun bakka yaadan bira gahuun ni danda'ama. Itti aansuun immoo haalli carraa hojii uumuu maal fakkaata jechuun naannoo Amaaraatti bulchiinsa sablammii Oromoo xiyyeeffannoo taasifannee bulchiinsa sablammichaatti magaalaa kamisee irraa dargaggeessa gama kanaan fayyadamaa ta'ee jijjiirama gaarii keessa jiru affeerree haala barsiisaa ta'een turtii wajjin taasifnee fi walqabsiisuunis dameen qaama mootummaa magaalichaa dhimma kanarratti hojjetu gama kanaan haalli keessa jiru maal akka fakkaatu waan iyyaafannee isin biraan ni geenya. Dhaggeeffannee olitti haa deebinu. Tole ani maqaan kiyya Nurshumee Ibraahimin jedhama. Kamisee katamaa dhaladheen guddadhe. Barumsa amma kutaa kudhan baradheen jira. Dalagaa dhabeetii kanaan dura hajoollummaadhaan waan baay'ee nan balleessan ture egaa wagga jiraatu waan baay'ee si barbaachisa. Biyyee zoonii sana beekamaan ture wagga dalagaan dhabee baqa. Waan baay'ee nan godhan ture waan jajjabaa nan godhan ture mana hidhas nan sheenaa nan baha. Baaga kana kantiibaa kamisee bulchiinsa kamisee nurshitu Kadijaa Aliyoolee jedhamti bakka dalagaa naa tottoshitee xiqqaaqqan interpiraayiziidhaan tadaraaja'ee sira'aat waxaasiidhaan tadaraaja'eeti bakka dalagaa manna hariyaa biratti naa kennan. Amma bara tokko guute kanaan dura egaa waan baay'ee nan godhan ture dalagaa wagga dhabde egaa waan baay'ee hin balleessa hajoollumaadhaan waan jajjaba nan godhan ture bulchiinsaan kamisee ishiin nubishitu katabaa sadaadar kantiibattiin sira'aat. Jettee nu addaraajaa fi xiqqaaqqaniin bakka dalagaa manna hariyaa kontiinar naa kennani. Baqa lawxii kiyyaaf amma ani dalagaa yen dalage niitii fudhee sarraasanyaa sadi na jala nan bushaa mana qabaa tidaar qabeen jira. Warra kiyyas gargaaruutin jira. Sa'ana jala jiranis gargaaruutin jira. Sigaa mana nyaataadha. Mana shaahii baneen jira qorsii nan dalagaa shaahii bunnaa bishaan kaafee fi restoraantiin banee kontiinar naa kennaniiti achi amma dalaguttiin jira. Amma ilaa sammuu kiyya arrafee hirriba nagahana fudhata waan badaa hin dalagu. Ana jiras isa jiru bushittiin jira warra kiyyas bushittiin jira hirriba nagahana fudhatu jira amma sarraasanyaa iyyan kaffale ofii kiyya danda'ee warra. Fuudheeti warra iyyan bushee beekasab kiyya iyyan bushee bara tokko tanaan anaa jala nama saddeet amma warra kiyya iyyan bushee gara 1500 qaba maateriyaal malee gibir bichaa 36,000 kaffala ji'aadhaan immoo sarraatanyaa sadi 1500 nan kaffala kiraay manaa immoo 2,000 nan kaffala of dandeenye jira amma lawxii kiyya ani akka gara dalagaa sheenee lawwaxamee ana. Araayaa akka ta'u ta'een jira ammanni ani jedhu barbaade hajoollummaadhaan waqtii saniin zinnaa jabdiyya na fakkaatee waan baay'ee jajjabanan godhan ture amma bulchiinsaan kamisee isaraa iddoo naa tottoshitee maateriyaal immoo bakka dalagaa jiru firij bitee shaahii maashii bunnaa maateriyaal bakka isa kaafteeriyaa mana shaahii barbaachisu hundinuu guute ani amma warri mootummaan kun hoo. Bakka dalagaa nagaa hoo naa kenname waan baay'ee piroomis naasheenariinari bakka dalagaa kana isa manna hariyaa kontiinar naa kennanii mana shaahii baneeti san dalageetiin jijjirame amma immoo michuu huneetaa hoo argadhe kanaa caalaa kana yaalaa dalagee duriyyee akka kiyya kana akka baratan agarsiisu warra kiyyaas gargaaru maqaa kiyya immoo isa kanaan dura badaadhaan waamamee kana halaaliin. Dalagaadhaan lawxiidhaan akka ka'amu baay'ee nan yaada nan godhaas immoo itti amanee
كوتيتي شينينجر وان دلقاك يا قدسيتي بقى يزوني كنرى دلقاتان مكاك يا ججرو نمبر بادا انيماك يا اغرسيس نمبر باد نياني اما قرسو وانما حكي ورما فتاتشو زرفو نما ورانو نما ميدو بقى عمري كي كان سيبال ليسا يوكان منهيد اشينتا يوكان اندوتا تكاكن يوكان كانتبا ديماني غافتاني تي وان دلقا بربادني دلقاني اوف دندهاني سموثاني عرفمو ورساني اكا غرغارن نم مكة توسي الان كامري بيرا منامن كان ينوغي وقتي ساني زنا جبل سفاكات هاجول ما وان باجي قد انتوري سان كي سابهي نعامناني بكا دلقانا اكي نمي akka ana jijjiramu ni nagargaran takofa rabbi gadi khadija ali wale kantiba kamise baye nangalete fet lama famo takakne enterprise alafi mahammed makin wan baye nagargaru jira yed face afshir najeda bakadalagas satuna totoshe makanko mahammed makin amadin gedama godi nasaba oromo mujinta magala kamiseti tigavatama wagiro mujinji mujinta magala kamiseti tole akka wali garasti akka mujinta magala kenyati karra hoji oromo da nijalkaba hoji dabdota magalicha dabdota dabalate janmisun dandamira walu magalati damnisada kuma jahabi ibada ko jaatama galme sinera isa kala ka umsat galme erga galme sine tarra hoji umuda e tajal qaba hoji jal qaba ke ngone ka umsara muntasifan ne anga hadaba suda anga akama bala ke nyati e gamo hundalu tarra hoji umuda halan geta mal kamna anga tarra hoji retumu gandisisu o mal kamna kanjeru rasti mari alle sarasti ogisota bobba kemina angana dabo sagarta umirtu lama kabla sagarta sagarta umirtuti ogisota ramadudan bifasanin gandonni umirtu sagala tarkamanjuru gandonni umirtu lakosa toko jala ganda abitujira umirtu lakosa lama jala mo ganduta abitujira bifasanin bobba kemile alga adda basun danda amira dami hundam ji kan e palorati gol wal budhna hendela man manu pastorin ji onna magana bi konstrasi ni rat kan ji kanu gol rawin kenya kan barakala marha ka ta kan jedu kan wagada meta da rawin kenya kan mo jaja amma iroma kana jaja ta fi sejira bajata wagana kurmana la masara jilwande di kan kurmana la masada rawu haruri kenya meka rawu kenya meka kan jedu koracha di ma jira hala barami mis kan garo jitti dara gota tarra hoji uma ditti jiru jire liki haruri kenya kan wabada tarra hoji asama gala kenya ti jira dota kuma chen ki di batar bahli um na jenne ka ban haruro wakara kana kesa haruro kenya kan dia jahada yo kalu ahmad ya kanati ranu jin fi umu qablu hoji abdota kuma la mafi iddata jidi shantama yiti isan kana kesa akka abata biro dan adaba haleza ya udame dame tarau jitu me nijira akasmati mo kharal kin mo kallatin tarau jitu mo me nijira isan kana kesa tarau ji abata kan kuma la mafi halwaga dan yiti kawagara abata dami rubadu hojira dodo kuma lamadi ibasar babi sadita mi lamada kanja jaha amo kan ahmadi atalati hojitamu kawu karore sada kuma to kobi ibata diji sadalta ma jinne kabanne hajero anmo kuma lamadi ibata galiji sadde cha kanja jaha sana desa nega sara hojumu kawu jinne kabanne kuma to kobi ibata diji atamada kan umemo meka da abata da jinne ga kaban ne ka wani gara ke ci ira kuma to ko fi sadal dubara ibata da liji e shanta mishan yero almo ira ibba abri ta ta ni sadde dubara ibba abri ta di
ilaama kan yeroos yookiin immoo kan dhaabbataas jechuudha. Ilaama walitti immoo dhiira 1,197, dubara 1,358, ilaama 2,855 carraa hojii uumuu dandeenyeerra jechuudha. Akka godina keenyaatti dargaggoon godina keenyaatti carraa hojii dhabuudhaan walqabatee gara biyya alaatti godaanuun kan duras turedha. Yeroo ammaa kanas guutumaan guutuutti kan deebii argatedha nuti. Garuu dhimma kanammoo godinni keenya yookiin magaalaan keenya nuti akka magaalaa keenyaatti kan xiyyeeffannoo goone itti hojjechaa jirra jennu haala barameen deemoo osoo hin taane inni tokkoffaan ilaalcha dargaggootaa irratti magaalaa keenya irratti dhangaa qabnutti sirnaan fayyadamne beekumsa humna qabnutti sirnaan fayyadamne yoo hojjenne biyya keenya keessatti qabeenya horachuu jireenya keenya gaggeessuu jijjiiramaa fi guddina dhuunfaatis kan biyyaatis mirkaneessuun akka danda'amu hubannoon fixamee akka kennamuu qabu adda baafneerra. Kana yeroo kun dargaggoon yeroo baay'ee haasaa qofaan yookaan immoo hubannoo kanuma saayinsii qofa yoo dhiyeessine isaan rakkee yookiin immoo deebii argatee ilaalcha isaa san jijjiiruu hin danda'u. Isa kanaaf furmaata ta'a jennee kan qabanne gochaan agarsiisuutu nurra jiraata. Gaafa carraa hojii akka magaalaa keenyaatti godaansaaf akka saaxilamne qabeenya magaalaa keenyaa fayyadamnee jijjiiramuu ni dandeenya. Jireenya keenyas jireenya biyyaas fooyyessuu dandeenya jennee gaafa hubannoo kenninu qabeenyi qabnu yoo sirnaan itti fayyadamne yoo beekumsaa fi dandeettiitti dabalee sirnaan itti fayyadamne. Akkamitti jijjiiramuu dandeenya kan jedhu gochaan adda baasne isarrattis immoo dargaggoota gara hojiitti galanii fakkeenya ta'uu danda'an oomishuudhaan kan dargaggoota kana ilaalcha isaanii jijjiiruu danda'u kan jedhu akka qabbii xiyyeeffannoo tokkootti adda baafanee irrattis xiyyeeffannee socho'aa jirra jennee kan qabannu inni tokko isa kanadha. Inni lammaffaan immoo akka magaalaatti amma ammaatti dhangaa dargaggoonni carraa hojii uumamuudhaaf dhangaa bakka carraa hojii irratti uumamuuf gaafii yeroo dheeraa gaafachaa turan sirnaan gurmeessinee waajirri magaalaa fi misooma bu'uuraa akkasumas immoo kantiibaan magaalichaa dhimmicha xiyyeeffannoo itti nuu kennanii akka kanatti itti nu hojjetamee nuyis dargaggoota afaanumaan kan itti haasofnu osoo hin taane bobbaasuudhaaf iddootti bobbaasnu dhangaa haalitti argannu mijateera jechuudha. Haalli akka rakkoota yookiin akka sakaallaatti nu mudataniiran jennee qaban inni tokko haala nageenya naannoo keenyaa yookaan immoo godina keenyaa hojii dhimma yeroodhaan walqabatu hojjechuu irratti xiyyeeffannoo kennuu keenya ni jira. Inni kun egaa carraan hojii kun waajiruma keenya qofaan kan uumamu waan hin taane waajiroonni hojiilee waloodhaa kan waliin hojjennu waajiroonni hedduun ni jiru. Waajiroonni kaanis akkasuma keessumaa'uu gaggeessitoonni hojii amma dhimma yeroo kanaa hojii walqabatee biyyi ta'uu ni jira. Inni biraa hubannoo dargaggootaaf sirnaan uumnee dargaggoonni hojii barbaacha gara waajiraatti kakaasa goonee maal jennee osoo hin taane gara waajiraatti kallatti maal dhufanii haala nu dhiphisuu fi gama isaaniitiin immoo qophii barbaachisuu fi ilaalcha gara hojiitti galuudhaaf qophaa'aa ta'e akka qabaatan taasisuu irratti ammas akka gufuutti nutti ta'eera jechuudha. Gufuun nu mudatan kanaafis immoo furmaanni maali jennee yeroo ammaa kanatti akka magaalaattis akka bulchiinsa magaalaa keenyaattis kan walii goonee furmaanni keenya irra ni jira. Inni tokko sagantaa dhaabbataa horii carraa hojii uumuudha. Karoora dhaabbataa ta'een gara hojiitti galchuudha. Isa sirnaan gara hojiitti alitti galle ni jira jechuudha. Inni biraa immoo gaggeessitoonni waliigala magaalichaatis carraa hojii uumuu irratti karoora qabaatanii waajjira carraa hojii uumuutis immoo dhiyeenyaan akka deeggaraniif kallattiin bulchiinsa magaalaa keenyaa kantiibaa irraa haalli kallattiin taa'e ni jira. Bifa kan hojiitti galuu danda'ameera jechuudha. Dhangaan adda baafnee seera qabeessa nu taasifames agarsiistuu tokko waan ta'eef haala kanarra jira.
kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaan dhimma keenya ammas itti fufeeti kan jiru amma immoo dhumarrattii fi kutaa sadaffaatiin waliigala akka bulchiinsa sablammii oromootti gama carraa hojii uumuutiin maaltu raawwatameera bu'aa fi jijjiirramni galmaayoo maal fakkaata kan jedhuun dhimmoota wal qabatan biroo irrattis waan qindeeffanne isin biraan ni geenya ammas nu wajjin tura. Galatoomaa kan maqaan koo Addee Baayisee Bijanaanaan jedhani. Kanani jedhu qajeelcha hojii fi leenjii itti gaafatamtuu qajeelchaati. Egaa amma ammaatti carraa hojii akka godinaatti karoorri keenya 29,641 yeroo ta'u amma yoonaatti 27,375 namoota 75 carraa hojii dhabdoota galmeessineera 92.3%. As keessa gaheen magaalotaas jira. Gaheen magaalotaa namoota 11,785 galmeessine. Kanaaf isaan galmeessine kanaaf immoo carraa hojii humna eegallee jirra. Asumarraan carraa hojii humna keessa amma yoonaatti hubannoo humuus haallitti calqabne jira. Dimshaashumatti magaalaa fi baadiyyaa irrattis carraan hojii kan uumame jira. Amma yoonaatti carraa hojii gara magaalaatti kan uumne namoota 22,971 amma yoonaatti humuudhaaf kan karoorsine parsantiidhaan kan keenyes jira. Magaalaaf baadiyyaatti saddeeta qoonnee namoota qaamii fi gizaawwiidhaan humnee carraa hojii kan humne keessaa 3,658 magaalaa irratti jechaadha carraan hojii yeroo ammaa kana kan humnetu jiru. Kanaaf magaalotni keenya akka godinaatti magaalaa 4 kan qabnu bulchiinsa magaalaa Kemisee, Baatee fi Caffaa fi Jiilee irratti magaalonni jijjiru. Isaan kanarratti jechaadha carraa hojii kan humne gabaabumaan. Amma yoonaatti bara kana keessattuu xiyyeeffannoo addaa kan itti kenninetu hojjechaa jirru. Magaalota irratti hirmannaan dubartootaa kana dura gara 36% turre bara kana keessa 40% seenneerra. Kuni maal inni xiyyeeffannaadhaan dubartoota irratti hojjechuudhaa fi akkasumattis immoo qonna irratti xiyyeeffannaa kennuudhaaf. Amma yoonaatti gaheen carraa hojii humna keessaa 16% qonna irratti xiyyeeffanne. Magaalaa keessatti katamaa gibirnaa kan jedhamu jira. Isa irratti xiyyeeffannaadhaan yeroo ammaa kana hojjechaa kan jirudha jechaadha. Kan biroo warreen biyya alaa irraa deebi'an irrattis isaan kana irratti carraa hojii humna keessaa 55.4% warra biyya irraa deebi'an irratti yeroo ammaa kana carraa hojii humaadha kan jirru. Inni kan biroo kan irratti xiyyeeffanne carraa hojii biyya alaati. Bara kana keessa bara darbee kaafnee ji'a Maggaabiti irraa kaafnee namoota 600 leenjii kennineerra. Isaan kana keessa paaspoortiin kan dhufeef namoota 350 jechaadha. Namoota 350 paaspoortiin dhufeef irra. Isaan keessa amma ammaatti namoonni 136 carraan hojii biyya alaa uumameeraaf jechaadha. Kunis karaa keenyaatiin kan raawwatamu. Kanaaf immoo ammas adeemsarra kan jiran jiru leenjii marsaa 5 leenjis ta'e xumurree irraa si'oosiis fudhataniiru. Ammas marsaa 6 haallitti eegalle jira. Inni kuni hojii ijoo goonee kan hojjenneera jechaadha amma yoonaatti. Kan biroo hojiin ijoo goonee kan itti xiyyeeffanne walitti dhiinsa gabaati. Kanaaf isaan kanas amma guyyaa har'aatti egzibishin baazaarii kana dura kan gaggeeffame hin beekne akka godinaatti yeroo darbe amajjii juma kana keessa guyyaa 4-8 haallittiin egzibishin baazaarii gaggeessine jira. Magaalaa Baatiittis immoo yeroo ammaa kana egzibishin baazaariin gaggeeffamaa jira. Kuni maal inni tokkoffaa intarpiraayizoonni haalattiin ol of beeksisanii lammaffaammoo walitti dhiinsa gabaa haalattiin jajjabeeffamuudha. Sadaffaan warri muuxannoo gaarii qaban warra biraatiif haala isaanii muuxannoo isaaniitti kenna wanta ta'eefi haala addaatiin inni kun kan itti hojjenne jiraachuusaa kan ibsu jira jechaadha. Carraa hojii kan itti humnu dameewwan xiyyeeffannoo kan jedhaman dameewwan 3. Inni tokkoffaan qonna baadiyyaas qonna magaalaas jira. Isaan kana irratti gama qonnaatiin wantoota hedduudha kan raawwatamanii. Qonna reejinnu lukkuu horsiisuun jira, horii furdisuun jira, oomisha kuduraa fuduraan jira. Isaan kun hundumtiyyuu qonna keessatti kan walitti qabamanii jechaadha. Damma oomishuun jira. Manufaakcharingi attaansee immoo industiriidha. Gosa industiriiti. Industirii keessatti wantoota hedduudha kan hojjetaman. Fakkeenyaaf damma oomishuunis piroosesii waggaa ta'u gara industiriitti dhufa jechaadha. Kan biraa zayita baasuu. Fakkeenyaaf amma zayita baasuu irrattis yeroo darbee akka godina keenyaatti zayita nuugirraa oomishuudhaan yeroo ammaa kana magaalaa Kemisee keessatti kan gaggeeffamaa jirudha. Inni kan biraa tajaajila jechaadha.
تجاجل الرتس كرا هدو ركاني ونو جي تاجو بهاتي جرو روما كان كيسا تيو تجاجل يرو جنو دلرة تفاين تا دلرة سموارفيت عرانو جي بيالا كونيس تجاجل كيسا تيك أبا مجي تار ني كان برو كاجاري دا كاجاري فابركو تارا دارتي سبرايزو ني دوران ترانيس كان كاجراني دامي وانت يفنو سادن كان رتي تار روما كان كرا هو جي kanumaati jiru yeroo gara tokko tokko saanitti yeroo deemnes ni jira jechuudha inni biroo bara kana keessatti kan sirriitti xiyyeeffannoodhaan jenne kolleejiin dhuunfaan lama akka guddina keenyaatti as galaniiru jechaadha tokko magaalaa kemishee keessatti tokko immoo magaalaa baatii keessatti kolleejii dhuunfaa iyyama kennanii fi yeroo ammaa kana leenjii calqabaniiru inni kan biraa immoo leenjii gaggabaaboo warra biyya alaatti deemanis kolleejii tokko haallitti kennina jira warra biyya alaatti dhufan namoota 1147 irratti galmee gaggeessineerra garuu galmee yoo gaggeessinu malee ammas namoonni dhuunfaa isaaniitiin badanii deemaa jira kan jiraate kanaaf isaan kana irratti hojii bal'aan kan nu eeggatu jira kanaaf hawaasni bal'aan walfaana taa'ee hojii bal'aa kana lammileen keenya biyya alaa deemanii karaa tafanii duunii addaa kan irratti hin qunnamneef xiyyeeffannaadhaan otoo hojjetamee gaariidha kan jedhu kan qabnu akka qajeelchaatti. yeroo ammaa kana yaa'u mootummaan alatti illee dhaabbanni biraa fakkeenyaaf warri faabrikoota adda addaa dhuunfaa qaban carraa hojii irratti kan uuman jiru inni kun akka gaarummaatti kan qabnu jechaadha faabrikaa hedduudha kan akka guddina keenya keessa jiran isaan amma carraa hojii haalli itti uuman jiraan kan akka galchoo tokkotti kan qabannu inni kan biraa riboolli fandii dargaggootaati riboolli fandii dargaggootaa irratti fakkeenyaaf magaalaa irratti magaalli kamisees qarshii qabu sana hundumasaa kennaniiru magaalli baattis akkasuma. yeroo ammaa kana aanoleen kanis calqabaniiru garuu amma yoona ammoo aanaan calqabnes qabna keessattuu dawee harawaa baatee baadiyyaa fi jilleen qarshiiwwan isaan bira jira sana hin qaban yeroo ammaa kana kanaaf nu afa wanta ta'eef isa kanarratti calqabbiin jira aanolee qabnu keessa aanoleen afur liqii kana kennaniiru keessattuu magaalonni waan qaban fixaniiru magaalonni immoo lama kennu calqabaniiru magaalonni lama immoo nu afu. Eeyyuu aanaa baadiyyaa lama nu afa kanaaf isaan kanarratti xiyyeeffannaadhaan hojjetamee wayya malee yeroo ammaa kana kallattiin mootummaa irra kenname fakkeenyaaf baankonni adda addaa liqii adda addaa akka kennaniidha garuu amma onaatti gara hojiitti akka hin sheenne sirriitti qabatamuu qabaa kan jedhu kan qabnu. rakkoolee waan nu mudatan haala amma biyyi keenya irra jirtuudha akkuma godinaattis callisiin kun namoonni sirriitti gara hojiitti akka hin seenne of gatanii sirriitti gara hojiitti akka hin seenne kan godhe jira inni kan biraa immoo godinuma irraa kaasee amma. wiirtuu tokkotti haalli ittiin konkolaataa adda addaa wantoota ittiin sosocho'anii hojii hojjetan dhabuun inni kun akka rakkoo tokkotti jechaadha aanoleen keenyas hin qabanii godinnis illee hin qabu wiirtuun tokkos akkasuma inni kun carraa hojii kana huumuudhaaf hudhaasa guddaa ta'eera jechaadha kanaaf namni immoo walii gadi deddeemee sosocho'ee hojjechaa osirratti hojjechuu baate bu'aa namni eegamu dhufuu dhiisuu mala kanaaf isa kanarratti akka godinaatti rakkoon keenya inni guddaan isa kanaa kan jedhu inni kun odoo nuu qabameedha bajeta irrayyuu caalaa haalli ittiin socho'anii hojii hojjetan konkolaataa dhabuun saayikilumti illee mootorra adda addaa illee amma wanno jedhutti hir'ina guddaadha kan qabnu kan jedhu rakkoon guddaan keenya isa kana gara fuunduraatti karoorratti karoorfanne yeroo ammaa kana carraan hojiin humne parsantii 31 irra kan jirru kan ji'a ja'a yeroo darbe gamagamnee turre parsantii 50 ta'uu qabaa ture. kanaaf ji'oota jaannu afan kana keessatti xiyyeeffannaadhaan carraa hojii humnee hojii dhabeeyyii amma galmeessine kana namoota hundaaf carraa hojii humnee ikonoomii keessatti sirritti of danda'anii deemuu akka danda'an gochuu irratti kanatti xiyyeeffanna jenneerra kan biraa immoo interpiraayizoota buleeyyii jajjabeessuudhaan gara abbaa qabeenyaatti akka ce'an isaan kanarrattis xiyyeeffannaadhaan osoo hojjennee kan jedhuudha sirritti kanarratti xiyyeeffannee hojjechuu qabnu ni sadaffaan carraa hojii biyya alaatti humaa jirru kana yeroo ammaa kana isaas cimsineetoo paaspoortii adda addaa akka mootummaatti sirriitti walfaana taane yoo hojjenne yeroo ammaa kana hawaasa godina keenyaa fayyadama taasifnaa kan jedhuudha isa kana inni gurguddaan kan nuti akka karooraatti qabanne jechaadha. egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya dhimma keenyaa kanarraaf jennee qopheeffanne kan dhaggeeffattan fakkaata ture saganticha irraa akka irraa barattanii fi hubannoo gaariis akka irraa qabattan amantaa guutuu qabna saganticha qopheessee kanan isin biraan gahe ani milkeessaa dheeressaati torbee mata duree birootiin hanga walitti deebinutti nagaatti.